guddina aadaa Oromoof YouTube irratti hojjechuudhaan dinqisifannaa guddaa kan argate Koket Entertainment. Yaa gameessa Oromoo kan Oromoof dawaa seenaa hirminyaanne akkammee nagayaa yaa urjii Oromoo kan Oromoof qaalii si eeggachaa jirra nu dagattee maali akkam jirta urjii koo urjii fanuuf dhalchu eessa jirta qaroo koo qaroo alaa nu galchu maafachumaan qaarite akka miila bagarwaaree aniifatis qaama koo gargar baanii hamnaaree eessa jirta goota koo natti mimee bakkasaa garaatuu rafuu didee aarii keetti na dhamaasa. Eessa jirta ree haacee baddaa moo gammoojjii amboo silaan jirtu gudari moo gincii si dhabuun kan keenya waan hunduma caalee waaqoo bira deemtee gaafachuudhaaf baalee moo taaddee bira deemse dubbisuuf salaalee nutti mikaa haacee maaloo eessa dhaqxee sagalee kee dhabnaan onneen teenya baqxee oollee bubbulleerra erga si dhabnee argaa bisheetu si waamee deemte moo ree wallaggaa nutti mikaa haacee koo maaliif kan nu dirqitu boonyee wadwaachaa jirra sabni kee nun argitu sagalee kee nadhii dammaa sanallee nuuf hin ergitu wallootti maltee laata biyya mootittii warqitu maaf callistee goota koo takkaallee hin dubbattu daadhii kee bira deemtee gaafachuudhaaf bishooftu moo biyya abbaa kee jirta magaalaa Finfinnee nutti mihaa caalu eessa jirta jenne wallee keen dhaggeeffadha yoon jabbilee tiksu eessa jirta ree haacee nan dadhabe si obsu wallee kee warraaqsaa sookoof sorkuun faayamte kanaafan booyaa macee sanaan qalbii na hatte waa'een kee yoon dhiise silaa nan dhiisana maaloo maalan taanatti mina mana waa'een kee nattuursa gamasiif gamana waa'ee kee dhiisuufis na guba koonnee waa gochuu dadhabus keessi koon boqonnee waa'een kee nan dhiisne waa'een kee nan dhiisu hangam mammaradhee biyyoo lixee ciisu waa'een kee hacee koo abadan nan dhiisu nan dhiisa jedhuyyuu tuqeena dubbisaa waa'een kee na idda akkuma kanniisaa hoomannatti duula akka waan isaa dhugaan kee dhugaadha kanaaf na rakkisaa eessa jirta ree haacee silaasi waamaa jirraa weellisaa kabajamaa ilma Oromoof dharraa goota gootummaan kee hin qabne fakkeenyaa eessa jirta haacee situu goota keenya eessa jirta siin jennaan maaf deebii na dhoowwatte haacee Oromoodha moo diina keetti mufatte asan jira jedhi maaloo natti dubbadhu barri bara xiiqiti baranas nuuf birmadhu sabboona Oromtichaa kan Oromoof qaalii akkatti jirru koottuu nu ilaali kan addunyaan beeke urjii ilma sabaa yoo dhuftee nu ilaalte haacee koo maal qaba jirra jirtuu keetiin as koottumee takkaa ati arras jirtaa monnee koo walakkaa dursa baafuu waachuuf hin dhibamtu bakka arra maaltu ta'e nutti mimee akka yaa qaroo Oromoo ilma sabaaf qaalii achiin baddeena finnu gaafachuu yaali ijoollee biyya koo jechaatii as koottuu madaan dagatamne taatee haftee nuttu eessatti godaante fagaatte reenurraa yookiin jirtuun jettu yookiin jirra Oromoodhaaf jettee atoon beektu raftee mul'achuu feene maanu biraa haftee Oromoo kobbaa shaanqoo Oromoo kobbaa daalee jirtuu ijoollee Gujii jirtuu ijoollee Baalee jirtuu ijoollee Booranaa jirtuu ijoollee Salaalee Oromoo kobbaa daamaa injettuu gameessa koo jirtuu ijoollee Wallaggaa jirtuu ijoollee Amboo jechaa koottu haa caalu dhaamsa kee nuuf dabarsi ijoollee Jimmaa waamaa feetummoo ijoollee Arsii jirtuu ijoollee Shaggar jirtuu ijoollee Tuulamaa jechaa bookkisaa koottu ati barnuuf kudhaamaa as bayi gameessa koo haqaaf seenaa nuuf dhaamaa feetu garasuu dhukii baalchaa saafoo kee waamaa jirtuu ijoollee biyya koo jirtuu ijoollee Finfinnee jechaa as bayi malee gaddi kee nurraan cinne jirtuu ijoollee Matakkal jirtuu ijoollee Walisoo jechaadhaa dachaa koottu arras taatu borisoo jirtuu ijoollee Raayyaa jirtuu ijoollee Wallaggaa jettee osoo nu gaafattuu nu obsitee ree argaa jirtuu ijoollee Walloo jirtuu ijoollee Kamisee jechaa utaalaa koottu yaadni kee nu rakkisee jirtuu ijoollee Oromoo jirtuu ijoollee biyyaa jechaa koottu kahace sabboonaa saba kiyyaa qaxalee abbaa lammiyaa urjii Oromiyaa sanyiin gootaa gootuma gootota keen dhaadatta jirtuu ijoollee Balaay jirtuu ijoollee Abdiisaa jetteetu nu gaafatta jirtuu ijoollee Baalchaa eessa jirtanii jetta jirtuu ijoollee Gabayyoo maal keessa jirtuu jetta barsiisaa seenaa faqaa akkamiin dagatamta
Jirtuu ijoollee Oromoo jirtuu ijoollee badhaasaa jechaa utaalaa kottu alagaa garaa raasaa waa'ee garasuu dhukii wallee keetiin asaasaa. Yaa abbaa seenaa faqaa gooticha irree jabaa seenaa kee warqee caaluu dhaloonni farkaa qabaa. Eessa jirta natti mi'an boo'ee mankaraaree sagalee kee naraade maaluma naaf wayyaree. Kottu jirtuu jedhii nutis jirra jenna yaa uumamaa addaarras si eegganna. Dhugaadhuma jette seenaa rirmin nyaanne bareechinee dubbanna yoo lubbuun jiraanne. Shira lagaan xaxxeessita addunyaaf saaxilee eessa jirta ree Haacee yoo nutti himte maali ree. Haqa dubbachuu qofa sitti taxanii kiyyoo gootaa kee gajabaa si seensisanii biyyoo dhugaa kan kee Haacaaluu lafan kaayii waaqayyo. Addunyaan seenaa beekti dhaloonni seenaa beekaa haqarraa seesuun beektu haqaaf taate wareegaa seenaa kee sharafamu dhaloota qubee teega. Ati ilma sabaati abbaa seenaa cimaa osoo dhugaaf fiigduu si gatanii dhidhimaa waa'ee kan kee Haacaaluu ammaal jedheetiin himaa. Haacee duuteetta immoo jedhanii maaf oduu odeessu warri lubbuun jirtu amma si hin geessu ati immoo hin duune du'uus hin dandeessu. Goonni du'een beeku abadan hin duutu dhaloota si faarsa akka bishee garbaa akka waaqoo guutuu akka baalchaa saafoo akka lemoo qiltuu sabaaf wareegamnaan oduun du'aan jirtu. Seenatu si boonsa akka taaddee birruu akka bagar waaree goonni seenaa dalagnaan lamuu du'ee beekaaree. Inni ati nuuf dhiigdee biqilche dhalootaa Haacee hundee boonsaa ati dhugumgoota lafeen keessu tubee dhaloota ijaaree ammaata Haacaaluu duuteetta jennaaree. Aariin gadda keetii nu cabsullee ceekuu nuti duuten jenne goonni du'een beeku. Atin duune Haacee atin duutu Haacee duutu warra seenaan beekne warra turree maqee eeyyee atin duutu jirtaattan si beeka umurii koo guutuu. Bashannanuu dandeessa ture akka namaa jiraattee saba Oromoof jettee dhagaa biyyoo uffatte ati fakkeessuun beektu ilaaltee yeroo faalaa haqatu si marari jireenya dachee caalaa. Eeyyee jiraachuu ni dandeessa akkuma nama takkaa anaaf Oromoof jettee seente biyyoo walakkaa. Jiraachuu ni dandeessa akkuma nama kamuu atuu callisuun beektu yoo dhugaan miliqamu kanaaf haqaaf dubbattee haqaaf du'uu filatte. Silaasiif hin ta'u haqarraa callistee kanaaf haqaaf seenaa utaaltee weellistee galma barkumeetti geerartee bookkifte. Ati barumaan jirtaa onnee kiyya walakkaa haqa lammii kee himuuf ati hin sodaattu takkaa baraa birriin goyoomtee ati yoon fakkeessite diinatti dhugaa himtee dacheettiin naanneessite. Jirtuu keetiin diina goote daaraa gochaaf jecha keetuu na tuulame garaa aartiidhaan yoo qeexxu warra dibbee dharaa goonnu muriin qabu maalan jedha daraa. Gooticha walleedhaa gooticha warraaqsaa bara rakkinaatti nuuf taate wal'aansaa baraaf jaarratti iyyuu sin baasuuf keessaa weeraraa onnee koo goota cee hundeessaa. Dhugaan kee na aarsaa irra deddeebisee haqaan wareegamuu situ na barsiise eeyyee situ na barsiise haqaaf seenaa kalee anis qoodan qaba barraa darbuuf malee. Ati waa'ee keenya yooman si dagadhee anis karaan jira imaanaa kee baadhee ani waan irraanfanne waadaa kee qabadhee. Sabboonummaa kee beekna gootummaa kee beekna akka seenaan atne attuu seenaa ni eegna. Kaayyoo kee dhugoomsina attuu seenaa weerarree sagalee sabaa taana akka keetti geerarree akka keetti dubbanna yartuuf diina salphisnee hundumayyuu ni beekna barraa darbuuf callisne. Akka keetti haasofna nadhii dammaa bulbullee imaanaa kee hin daganne kaayyoon karaa bulullee akka keetti geerarraa gootota durii kaasnee firaaf haqa dubbanna alagaa garaa raasnee. Akka keetti falmannee duungoo dhalootaa taana nun kumatinaa caalu gaaf tokko waadaa baana. Akka keetti dalagna nutillee seenaa faqaa waadaa kee nyaannee namnu ni baana dhugaa waaqaa. Akka keetti dubbanna haqaaf seenaa kaleessaa akka keetti falmannee jedhamna dhaloota cee hundeessaa sagalee sabaa taana dhugaadhaaf iyyinee akka kee ta'uu baannan sanyiin kee nun dhalchine. Akka keetti weellisnee jaallan kalee faarsinaa akka keetti qeffannee yartuuf galtuu aarsinaa seenaan kee hanga dachee nu fuuldura jira yaa qaanessaa diinaa boonsaa warra firaa. Seenaan kee raafamu jirta tarree gootaa diina qaanessitee boonsite dhalootaa geerarsa keen guddee naasistee yuuyartuu ati ilma sabaati Oromoof agartuu. Gameessa keenya goota keenya qaroo keenya yaa urjii Oromoo qaama koo haadhoo koo yaa tiruu jirtaattan si beeka hangan lubbuun jiru. Dhiira gaafa xiiqii goota gaaf rakkoodha Haacee si dagachuun baruuf dagachuudha. Eeyyee dhiira gaafa xiiqii goota gaaf rakkoodha Haacaaluu dagachuun baruuf dagachuudha.